gara fuulduraattis viidiyoowwan babbareeda waa'ee teknooloojiiwwan garaagaraatti wal qabatan waan gadhiifnuuf isaan argachuudhaaf laayikii fi sabskiraayib gochuu akka hin daganneen isiniin jedha. Har'a kanaafuu mata duree telegiraamii jedhu irratti wal ilaallaa. Telegiraamiin maali? Telegiraamii maaliif fayyadamna? Appilikeeshinoota jiran keessa telegiraamii maali? Fakkeenyaaf wantoota jiran asirratti liist godhee jira. Telegram, why we use Telegram? Because it is free. Telegramiin baay'ee bilisa. Iddoo kamittiyyuu install gochuu dandeenya. Maallaqa nu barbaadu bitachuudhaaf appilikeeshinicha install gochuudhaaf laayisensi nu gaafatu firiidha. Lammaffaa irratti immoo telegiraamiin seekuriidha. Baay'ee seekuriitii qaba. Fakkeenya feesbuukii yoo fudhanne feesbuukiin amma telegiraama seekuriitiin qabu paablikiidha. Nama hundatu ilaaluu danda'a. Garuu telegiraamiin baay'ee seekuriidha. Nama ati barbaadde, nama ati ayyamteef qofatu ilaaluu danda'a. Telegiraamiin kun bara 2013 akka lakkoofsa Awurooppaatti kan uumame obboleeyyan lamaan lammiilee Raashiyaa ta'an Nookilikaa fi Piriivel Doolfin warra jedhamaniini. Isaanis seekuriitii biyya Raashiyaatti fi uumanii seekuriitii yookiin humni waraana biyyattii akka telegiraamii kana fayyadamu. Inni lammaffaa immoo telegiraamii wanti inni sadaffaan inni telegiraamii adda isa taasisu it is fast. Telegiraamiin baay'ee saffisa guddaa qaba. Yeroo tokkotti nama hedduu ga'uu danda'a. Inni kun immoo telegiraamii akka wantoota kaan irraa baay'ee filatamaa isa godhuun taasisa. Inni sadaffaan immoo it is very accessible. Kana jechuun iddoo kam ta'eyyuu access gochuu dandeecha. Telegiraamiin baay'ee namoota guruupii san keessa jiran haala salphaa ta'een akka access gochuu danda'anidha. Fakkeenyaaf amma Facebook irratti waa tokko yoo gadhiisa yeroo muraasan booda socha yookiin iddoo gadhiisa. Kiluudii irratti iddoo itti istoor ta'u irratti iddoo jijjiira. Telegiraamii irratti garuu iddoo hin jijjiiru. Bakkumaatitti gadhiisa yookiin bakkumaatitti post gootisan irra sii ta'a jechuudha. Innis shanaffaan immoo amala telegiraamii kan ta'e taas large capacity jedha. Kana jechuun iddoo guddaa qaba, storage guddaa qaba jechuudha appilikeeshinoota kanneen birootirra. Kanaaf wantoota kanneen waliin ilaallee jirra. Amma immoo gara security telegiraamiitti waliin dabarraa. Telegiraamiin amaloota kanneen waan qabu baay'ee filatamaadha wantoota kaanirra jechuudha. Appilikeeshinoota information itti walii dabarsan kan akka Facebook, akka WhatsApp wantoota kanneen irra telegiraam baay'ee filatamaadha. Tole amma egaa waa'ee telegiraamii amma waliin ilaalle amma immoo telegiraamii tokko akkamitti create gochuu dandeenya kan jedhu waliin ilaalla. Telegiraamii bifa lamaan create gochuu dandeenya. Tokko guruupiidhaan, lammaffaan chaaneliidha. Fakkeenyaaf guruupii gaafamuu barbaanne as dhumnee kinoo mallattoo ishiin tun hin jirti ishii irratti xunnaa isaan booda wantoota kanneen hin nubaa. Fakkeenyaaf niw guruupii kan jiru kana guruupii yoomuu barbaanne niw guruupii kan jiru irratti chaanelii yoomuu barbaanne niw chaanel kan jiru kanatti xuqna yookiin kiliik goona. Fakkeenyaaf niw guruupii kan jiru irratti kiliik godheedha. Guruupiin maqaa guruupii keetii gashidha. Maqaa ta'e wayii gashinee maquma ta'e wayii gashinee save gochuu dandeenya. Fakkeenyaaf ani mogee jedhee gashee jira. Kanaan booda next kan jedhu kanan tuqa. Next nama maqaa namoota itti idan namoota guruupii kana keessatti list gochuu barbaada. Fakkeenyaaf calama jedhee namoota lamaan kana itti ida'een jira. Amma barbaade itti da'uu dandeecha namoota waan foonii keetirraa yookiin kontaaktii keetirraa qabdu. Create on jedheen bakka mogee kan jedhu asitti create ta'ee jira jechuudha kun. Create ta'ee jira. Memberii meeqa qaba? 3 qaba. Memberii isaanii kinooti. Egaa kana waliin ilaalle amma immoo akkamitti akka chaanelii uumuu akka dandeenyu. Guruupii fi chaaneliin garaagarummaa qabu. Guruupii jechuun firiidamii namoota hedduudhaaf kan kennu namoonni hundi mirga barreessuu mirga nama aad gochuu kan qabanidha. Chaaneliin garuu baay'ee sekuriitii ta'edha. Piriveetii yookiin paabliikii gochuu dandeenya. Daangeffama akkas akkasii qaba. Fakkeenyaaf gara niw chaanel kan jedhu kana chaanelii haaraa immoo gaafa uumuu barbaanne inni duraa guruupiidha. Inni ammaa immoo chaaneliidha. Niw chaanel kan jedhu kanatti kiliik goona. Gaafa maal gochuu barbaanne gaafa chaanelii haaraa banachuu barbaanne jechuudha. Bakka niw kan jedhu kanatti kiliik goona jirra. Kana nuuf fida kunis asirratti wantoota garaagaraa barreessuu dandeenya. Fakkeenya description kan jedhu kan dursamee fakkeenyaaf chaanel name kan jedhu kana maqaan kennaa waarii jedhee kenneef chaanel name asirratti immoo barreessuu dandeenya. Fakkeenyaaf chaanelii koo yookiin godhaa jedhee yoon barreesse kun akka description yookiin akka description jechuun ibsa waa'ee chaanelii kana waan ta'eef akkasitti na ta'a. Kanaan booda create godha. Create ganyi godhee booda linkii na gaafata asii yookiin public gochuu dandeenya yookiin private gochuu dandeenya.
waan daafuu amma public goonee yoo banne save jennaani asirratti link telegram nu gaafata waan daafuu private goona kanaan booda save goona asiin maqaa namootaa itti dha'uu qabnaa jechuudha kanaan booda maqaa namoota barbaanne asii akkana goonee namoota gara chaanalii keenyatti barbaanne san aaditti goona kinooti waarii kan jedhu asitti uumamee jira subscriberii 4 qaba subscriberii 4 qaba haala kanaan channel fi group uumuu dandeenya waa'ee security isaa immoo kutaa lamaffaatti waliin ilaalla channeliin baay'ee security dha jennee jira security isaa akkamitti hojjeta kan jedhu kutaa lamaffaatti waliin ilaalla waan na dhageeffattaniif waan viidiyoo kana ilaaltaniif galatooma